Haay, nagaan nagaadha caaluu nagaa waaqayyo waaqa jiraata hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota maatii koo akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba. Inni madda nagaa koo fi madda nagaa keessanii ta'ee eegee gargaaree yeroo kana daqiiqaa sakandii kana nu laatee galataa fi ulfina guddaa argatu. Baga eegamtanii, baga gargaaramtanii, baga guyyaa har'aa geessan isiniin jechuun jaaladha. Mana nagaan itti irrate yoo jiraate, lubbuu nagaan itti irrate yoo jiraate, nagaa waaqayyo biraate inni dhuma hin qabne, inni daangaa hin qabne, inni darba hin qabne dachaasiif haa baay'atu isin jechuun jaaladha. Akkasuma maatiin kun hundumti keessan baga guyyaa har'aa geessanii, baga ayyaanni waaqayyo araarri waaqayyo isinii baay'ate isiniin jechuun jaaladha. Maaliifini otoo waaqayyoon faana ta'uu dhaabaate, otoo ayyaanni isaan faana waaqayyoon ayyaana isaatiin nu golguu baate, araarri isaa otoo nu faana ta'uu baate guyyaa har'aa geenyu. Maali guyyaa har'aa ga'uun keenya fedha isaatiin malee nuyi ofii keenya yaadnee karoorsinee fedha keenyan itti yaadnee itti karoorsinee miti. Inni waan jedheef kan guyyaa kana keenya galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf haalota keessatti baroota keessatti baga eegamtanii, baga gargaaramtanii, baga guyyaa har'aa geessanii isiniin jedhaanii. Akkasuma har'ammoo viidiyoo biraatiin walitti deemnee dhufnee jirra. Egaa akkuma beekamu har'as walaloodhumaan inni dhufe gara keessanii waaqayyo na gargaareeti. Walaloo koo isinii dubbisuudhaan dura mana kanaaf warri haaraa taatanii sabiskiraayib gochuudhaanii maatii ta'uu hin dagatinaa, na jajjabeessuu hin dagatinaa isiniin jedha. Obboloonni immoo na jajjabeessitanii eebbifamaa, barri jireenyi keessan haa eebbifamu. Akkanuma gargaarsi keessanii na biraa nafni isiniin jechuun jaaladhaanii. Egaa kallattiinumaan gara walaloo kootti isinii deemaa. Walaloon kun gabaabduudha waan ta'eef hamma dhumaatti dhaggeeffadhaatii. Yoo isinitti tolee sheer gochuu hin dagatinaa, akkasumas immoo na jajjabeessuu hin dagatinaa isiniin jedhaanii. Walaloon mata duree walaloo kootii Yesuus jiraatadha jedha. Yesuus jiraatadha jedha. Gabaabduudha waan ta'eef isiniif hin dubbisaa. Amman xumuritti dhaguun deeminaati na faana tura. Anaan na fayyisuu samii irraa gadi buutee akka nama cubbamaatti fannoo irratti duutee waa'een koo si dhiphisee dhufte gara biyya lafaa 99 dhiistee dhufte anaan barbaacha. Waa'een koo si dhiphisee dhufte gara biyya lafaa 99 dhiistee dhufte anaan barbaacha. Anaan tarree namaa dhaabdee nama gatamaa keessaa, anaan tarree namaa dhaabdee nama gatamaa keessaa dubbachuuf yoo yaales waa'ee keef yeroo nan ga'u galanni hundi wal guutee teessoo kee haa naanna'u. Dubbachuuf yoo yaales waa'ee keef yeroo nan ga'u galanni hundi wal guutee teessoo kee haa naanna'u. Jaalala qulqulluu kan hin qabne sinsinnee anaaf dabarsitee of laattee sin mararre ulfinnee qooda koo dabarsitee fudhattee silaanatu du'aa jaalalli kan keetii kan eenyu bakka bu'aa. Qooda koo dabarsitee fudhattee silaanatu du'aa jaalalli kan keetii eenyu bakka bu'aa. Kanaadhas yoon jedhee yookaan kan abbaa jaalalli kan keetii baay'uma irra darbaa. Kan obboleessas kan obboleettiitti hin madaalamu gonkumaa kan dabarsee lubbuu isaa naaf laate si malee eenyutu jira. Kan obboleessaaf kan obboleettittis hin madaalamu gonkumaa kan dabarsee lubbuu isaa naaf laate si malee eenyutu jira. Ati anaaf waa mara kootii umtuu siin hin madaaluu warqee fi meetii koo albuuda hunda caaluu anaa obsa fixee taa'ee ala ilaaluu. Harki kee anaaf dhufee inni na wal'aanu anaa obsa fixee taa'ee ala ilaaluu. Harki kee naaf dhufee inni na wal'aanu. Osoon si waamiin akkamiin dhuftee gaafa ofii goota ofii duutee galma du'a koo cuftee seenaa koo isa ja'aa kan namni irraa baqatu dhuftee aaresitee jireenya takkan naqu. Seenaa koo isa aja'aa kan namni irraa baqatu dhuftee aaresitee jireenya takkan naqu. Silaa hanin qabu ajuyyoo kan mootii kan du'a na oolchee si abbaa kootii. Jechi natti hir'ataa barreessuuf bakkan fixaa jaalalli kan keetii kan eenyuun wal qixaa. Jechi natti hir'ataa barreessuuf bakkan fixaa jaalalli kan keetii kan eenyuun wal qixaa.
Abbaan akkuma jaalatu ilma isaa isa hangafaa hawwii isaa guutee fi ulaagaa biyya lafaa sagootti baatus mucaa isaa isa dhumaa garuu lubbuu isaa hin laatuuf kuni dhuguma. Sagootti baatus mucaa isaa isa dhumaa garuu lubbuu isaa hin laatuuf kuni dhuguma. Haati ilmoo ishee ni jaalatti miixuudhaan deessee ofii isheetti beeluftee dhala ishee afaan keessee waan addunyaa kanaa eenyuuniyyuu dhala ishee madaaltu gama lubbuun garuu garagaltee ilmoo ishee ni ilaaltu. Waan addunyaa kanaan eenyuuniyyuu dhala ishee madaaltu gama lubbuun garuu garagaltee ilmoo ishee ilaaltu. Ati garuu kana hundarraa adda taatee anaan oolfachuuf ofii kee aarsaa taatee akka cubbamaa muka jiidhaa baattee hadhooftuu natti bishaan dharraatee akka cubbamaa muka jiidhaa baattee hadhooftuu natti bishaan dharraatee. Ati qulqulluudhaa kan hin qabne yakka anaan na jiraachisuuf kan koteesse bakka ana nama cubbamaaf dhangalaaste dhiigaa silaa osoo ati naaf hin dhufne eenyu koottan fiigaa. Ana nama cubbamaaf dhangalaaste dhiigaa silaa osoo ati naaf hin dhufne eenyu koottan fiigaa. Qabeenya koo guddaa waan hunda kooti ati duutis hin dandeenye awwaala garagalchitee kaatee seenaa uumaa hin dabsine aangoo qabeessa taatee duutis hin dandeenye awwaala garagalchitee kaatee seenaa uumaa hin dabsine aangoo qabeessa taatee. Dogoggora tokko malee dhaabbatte fuula mootii ati balleessa hin qabdu yakki hundi kan kootii. Gaafa si gidirsanii hundumti isaanii ati hin dubbanne isa fuudha isaaniif. Gaafa si gidirsanii hundumti isaanii ati hin dubbanne isa fuudha isaaniif. Fannoo koo yaabdee utuu ati naaf hin duune anaan na barbaacha utuu gadi hin buune. Osoo ati isa qulqulluu naaf hin dhangalaasne dhiigaa silaa golgaa du'aa keessatti badee maaltu natti fiigaa. Osoo ati isa qulqulluu naaf hin dhangalaasne dhiigaa silaa golgaa du'aa keessatti badee maaltu natti fiigaa. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Walaloo koo xumureera asuma irratti xumura. Waan ammaatti waan na dhaggeeffattaniif eebbifamaan isiniin jira. Yoo walaloon kun isinitti tolee na jajjabeessaa akkasumas deebi'ee viidiyoo biraatiin deebi'ee dhufuufi isiniin jira. Eebbifamaa waaqayyo isin haa eebbisu. Amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaatti.